Waan akkas akkasiitidha. Kanaaf waan akkasii dubbachuurraa immoo of qusanneeyyi ijoolleen keenya rakkataa jiru jennee imbaasii gargaaruudhaaf qophiidha nu. Imbaasii ta'utu hin ta'in imbaasii wajjin hojjechuudhaaf rakkoo uummata keenyaa, rakkoo shamarran biyya Arabaa ragaa jiru imbaasii gargaarree information data ijoollee Dubaay keessatti rakkattee imbaasiidhaa kennuu, qaamaan imbaasicha bira baasii tokko malee utuu mootummaan nu hin gargaarin imbaasii bira dhaquu akka dandeenyu, imbaasiin akka nu simatu, akka waan akkas akkasii tola ooltummaa akkasii gaafanne. Agalatooma nu takkaan jiru kun jedhani. Nu wajjin hojjedhaa, feetan nu deeggaraa, feetan nu deeggarinaa, garuu waan hawaasaa irratti eeyyamni banaadha jedhan. Proposal qopheeffadhaa kennadhaa jedhan. Proposal qopheeffannee galfanne. Surpriseiin ta'e iyyuu anaas dhufe ka'ee eeyyamni ba'eera barbaadamaa ta'an dura bu'aan egaa gaasheedha. Kanaafan deebi'aa jira. Dhannee mootummaa harkaa waan kana harkaan gaannee sana booddee afaan guuttanne dubbanna. Imbaasiin hawaasa tajaajiluu qaba. Imbaasiin yoo gara hundaan shamarranitti dawwallaan bilbila kaasuu dadhaban, nummoo taasofnee jennaan kunoo akkana akkanaa Dubaay keessatti rakkoon Dubaay keessaa maali jennee uummata keenya haasofsiifnee walitti yoo barbaachisaa ta'e uummata keenya walitti qabnee guyyaa tokko jechuudha. Inni mana kontiraataas inni maaliis waa biraatiifuu abbaa ajjeesanii, haadha ajjeesanii, amaatii ajjeesanii, akkoo ajjeesanii fixxaniittu. Dhimma keessaniif jechuudha, rakkoo keessan maaltu deemaa jira, akka Dubaayitti imbaasiin Dubaay maal hojjetaa jiru, maaltu deemaa jira ka jedhu uummata keenya mari'achiifannee gara imbaasiitti immoo deemnee uummanni keenya ijoollee shamarran Dubaay keessa jiran rakkoon jira akkanaa irra caalaan isaa jennee, keessattuu waa'ee dallaalota seeraan alaa biyya keenyatti maallaqa seeraan alaa galchan irratti laan sobu laan harka keessan dheeraadha waan barbaaddan gootu malee warra seeraan ala isintu dide, isin kadhannee dadhabne. An gara kootiin isin kadhee, isin salphisee, isin maxxansee hin diddanii, saamnu malee jiraachuu hin dandeenyu jettani. Yoo dubartii biyya Arabaa kushiinaa namaa keessa shintibeetii xaraddi diraama 5,000f 10,000 saamnu malee jiraachuu hin dandeenyu jettani. Kana booddee maasfaraarraa wayi hin jiru. Geessanii maasfaraarraan isin asfaraarraa ta'u hin jiru. Imbaasiin kan inni dhaabatee fi utuu imbaasiin hin jirree ijoolleen biyya kana hin seentu. Utuu imbaasiin hin jirree biyya imbaasiin hin jirre keessa seenuun jabaadha. Warra ijoollee gurgurataa jiru jira. Dallaala ta'ee ijoollee mana xalabaatii baasee cancellation jinnii godhee kan biraatti immoo gurgurtaadhuma tokko lama jedhee gurgurataatu jira. Ijoollee miindaa jaraa ijaan hin argine jira. Geessanii miindaa jaraa ijaan hin argin. Waa hunda asirratti yoo dubbanne nu jalaa dhabamsiisuu danda'u waan ta'eef biyyoota Arabaa hunda irratti akka imbaasiin nu simatuuf, akka imbaasii wajjin walitti dhufeenya qabaannu nu eeyyamameera. Xalayaa nuu kennamu laallee waan jiru Itoophiyaa keessa teenye biyya keessa jechuudha. Waan soba hin qabne jechuudha. Bakka namoonni guguddaan jiranutti isin itti himna, obsaan nu eeggadha. Keessattuu ijoollee akkas taatee sagalee dhabde, ijoollee halkanii guyyaa imimmaan si xuruurfataartu, warri maallaqa tokko lama jettanii harkaa fuutanii biyyattan si ergattan hojjetadhaa jennee isinitti callifne, ijoollee keenya, obbolaa keenya haa hojjetatanu jenne. Wantichi immoo mootummaa biratti waan hadha'aa fi seeraan ala akka ta'e dubbate deebiin nuti arganne jechuudha. Akkamitti eeruu nuu kennaa, akkaawuntii jaraa nutti himaa, akkaawuntii hedduu qabnee jirra. Wallaahi wa billaahi dhugaan isinitti hima. Akkaawuntii hedduu qabnee jirra. Warra maallaqa daddabarsan, warra biyya alaa taa'ee maallaqa ijoolleedhaa galchu mootummaa biratti dhorgaadha. Maaliif? Akka biyyaattuu mootummaanuu isin sodaata. Maallaqa seeraan alaa warri biyya galchu utuu shiftaan tokko birrii miiliyoona biiliyoona isinitti kennee galchaa Itoophiyaa jedhee galchitanii biyya jeeqsiftu ka jedhamutu isin irratti ilaalameera. Akkaawuntii keessan ifaan ifatti kennina. Ifaan ifatti kunoo abaluu jedhama, abaluu jedhama, akkas biyya Dubaayii biyya akkanaa jiraata. Kunoo akkaawuntii inni ittiin namaa daddabarsu jennee waraqaa isin ergasii galchitanii ijoollee shamarranii. Anaaf siifan guruppii telegiraamii yoo bucate nama 17,000 olii of harkaa qabna shamarran jechuudha. Garaa keessa muradha. Durii kaafnee irratti hojjetaa turre. Ijoollee keenya hojjetatan asooramanu argatanu jennaan lakkii saamnu malee, shamarran tiruu keessaa baafnee yoo danda'ame nyaannu malee, akka fiilmii Hamzaa san yoo saamne malee hin guddannu jettanii. Yoo haati manaa keenya warqii irra ciiftee warqii irra gangalattee ijoollee mana madaamii immoo shintibeetii keessa gangalatte malee jiraachuu hin dandeenyu jettanii. Mootummaadhaa yeroo kennuudha. Mootummaan haasofta wanti nu akkaawuntii kee laxxafnuuf hin jiru kana booddee wannan asirratti fidee footoo kee laxxafuuf hin jiru. Akka miidiyaa biyyattiitti. Akka miidiyaa biyyattiittu. Akka miidiyaa agartuu yookiin miidiyaa sii banamaa yeroo ammaa namni qofa osoo hin taane akka miidiyaa biyyattiittu. Isin warri hawaalaa hojjettan immoo wallaahi lafan galtanu samiin galtanu. Warri maallaqa ijoollee nyaattan deebisaa. Akkanuma isinii dhaama sodaachisaa miti. Sodaachisaa miti deebisaa. Shamarran jettu isin dhiirota meeqatu boo'aa jira. Dhageessanii dhiirota meeqa. Kanaafi galatoomaa ulfaadhaa waa hundan dubbannu. An wallaahi biyyatti galuu kunoo shaanxaa kooti agarsiisu. Kairootti galuuf ni shaanxaa lama. Wanta harki uffata koo waan hin qabu fudhee dhufe. Asii waan ta'eef fixadheen achi darbaadha. Akka carraa ta'e immoo mootummaan atattamaan deebii nuu deebise. Eeyyama nuu kenne dhibbaan dhibbatti. Biyya teenye immoo isinitti himna. Hin amantan gatii ta'e gurri keessan akka namoonni gurguddaan jiranutti dhaamsa isinii dhaamna viidiyoo hojjenne isinii gadhiifna. Yoo haala wassaan yoo birrii ijoollee deebisiftanii achumaan iccitiidhaan waan gootan gootanii rakkoon qabu. Kanaan achuu duunee sagal gubanna yookiin Somaaliyaa keessatti akkaawuntii banatta malee. Itoophiyaa keessatti akkaawuntii banatte yoo ati hawaalaa tokko hawwaltee jiraatte an abbaan kun dhalachine. Obboleessoo Saawudii keessa taa'ee warri haqaan hojjetee hin himatamne hadha infeesaarii biyya keessaa qaba, makiinaa biyya keessaa qaba, mana ijaarratee qaba, fooqii qaba warri haqaan hojjete dafqa isaatiin jechuudha. Amma ijoollee irraa maallaqa fuudhe amma galche jechuudha. Dhorgaadhuma ta'e jechuudha. Rabbi isa eegee kan soorame meeqa jira. Ati quttoon buttoon buujalaamiin tu miilli kee ol kaasame dhaqaa dhaqee miilli kee goodarree abbaan tinaa fakkaatu jechuudha. Ijoollee shamarranii si caaltu ka barattee barumsa fixxee carraa hojii dhabdee biyyaa baatee shinti beetii nama arabaa michaartu sareetti lakkoofte jechuudha. Maallaqa sii fuutee makiinaa ashkara karta bahu. Shintaame shintaamni siin jennee raqaata. Geesse qimaalaam dura birrii namaa kafalii ka'i buujalaan biyya keessa illee galtee nagaan hin deemtu. Si arginaan sitti rarraati shamarran. Walitti dhufuun immoo nafu. Wallaahi meeqa salphate Itoophiyaa keessatti. Shamarran dubartii mirga qabdi eessattu. Hadhaa sitti fakkaati. Ati makiinaa jijjiiri. Makiinaa moodeela keessa kaa'iti. Siliipparii uffadhu. Kalee foto. Warri garaan keessan guguddaan ana dabalatee. Tu garaan keessan marammarame. Birrii nama 17 7 nyaattani. Maal birrii nama 700 7 nyaattu. Baasaan baaftani. Tu garaan keessan laalame nama faa liqimsitanii akka waammattu faa. Sibiila, nama, bismaara. Wanni isin liqimsin hin jiru. Kana jechuun immoo warri qaqalloon waan saamtanu jechuu kooti miti. Akkamitti namni birriin biyya sii galche jedhee dubartii tokko harkaa fuudhee torbee abbaa torbeetti maal jedha beektu? Mootummaan akkaawuntii koo na jalaa qabee mootummaan sanuu mootummaa Itoophiyaa maqaa balleessaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa akkaawuntii keenya qabee kan shaneeti jedhee rabbi shan sin bulchin. Rabbi shan sin bulchin. Kan shaneeti jedhee nu jalaa qabee hin jenneesi. Sagalee keessan baafnu kan shaneeti jedhee mootummaan akkaawuntii koo qabee yoo rabbi jedhe torban lamaan booddee gadhiifama. Torban lamaan booddee gadhiifama. Ati torban lamaan booda makiinaa haadha manaa keetii laayisensiitti baaftee makiinaa. Anna dhiyoo nu beektu. Nan beeka namoonni hedduun hiriyoonni koo naan cittaniittu. Muka udduu keessatti agalu. Naan cituu miti qilee seenaa. Irbaata ofii kursii naaf feesta sana kottaa birii keessan fudhaa warabbal kaaba. Eenyu naaf feete jennaan si affeere. Akkas isa taroon naaf feerte. Hiriyuma tokko hin dhabe mamma mazuurii kanatti hiriyuma geessee waan nyaachuu dhabeenaan intalli tokko saadaa jedhamti rabbi siirraa jaallatu ofitti nama amtee nyaachifte waan. Hilleen hundi jalaa arga. Engadda haadha manaa jalaa Finfinnee taa'eetu keeka. Haadha manaan hattootaa hattuu waan naan leebaan qaxaafin isiin. Innaa shirin jenna. Eenyuun nati kan mana teessee abbaan manaa keetii nama saamee gaafanne makiinaa moodeelii torbee torbeetti jijjiiru maal abbaa keetii jala teessee dhuufuu kee dhuuftaati. Tarragga caalash irra xamta. An haadha kana booddee hattuun himatamnaan haadha manaa isaan barbaada. Ati dubartii ta'a. Na dhageessu bareechitanii. Dubartii ta'a. Akkamitti yeroo abbaan manaa keetii warqii funyaanitti udduutti miilatti minaamin sii bitu eessaa fidde obboleessa. Wanti kun dafqa dhiiga ijoolleen qabu. Dafqa ijoolleen qabu hin jettu. Dubartiin abbaan manaa keetii suuraan maxxanfamee irraa haasa'ame shaanxaa keetuun fudhatin, uffata kee qiyyaariituun fudhatin, biraa deemi. Gaafa nu abbaa manaa keetii finne biraan biraan deemtu taanaan suuraa sargii keetiin finna, suuraa ummaa keetii barbaannee finna si jala, suuraa abbaa keetii finna, amma akaakayyuu torbaatti qabrii keessatti raggaxamta. Eenyu? Dubartiin hattoota. Jarri nyaara hin qaban. Yoo barbaade natti naaffise siin jedha. Atis dhugaa keeti. Naam. Coraa hin qabdu ati namaa miti ma? Dubartii saamaa jira. Abbaan manaa keetii dubartii saamee ati teessee miila kee diriirfatte nyaatta. Ati warqii qubatti naqatte teesse. Wallaahi akka ati sargii dhattee haadha hin galfanne si godha. Lubbuun itti dhabama jechuudha. Keessanii abbaan manaa hattuu, haati manaas hattuudha. Isiin raggaxama kana booddee. Akkati sargii tokko irra hin dhaabanne, akkati itti saalfattu si godha abbaa manaa keeti. Amma abbaa manaa keetiitiin waan dhugaan sitti hima. Dubartii siin saamamtes dubartiidha, atis dubartiidha. Mana taa'uu keetti hinaaffaan qabu an taa'i. Itti himi abbaa manaa keetti. Maallaqa tokkoon himatamtee jennaan jedhiin. Geesse hojjetanii iyyuu lamaa darbaa hin jiru. Hatanii miti. Maallaqa birrii tokkoon himatamtee jennaan abbaa manaa koo jedhi. Warri hawaalaa, warri hawaalaa keessattu. Birrii tokkoon himatamtee jennaan jireenyi koof jireenyi kee dhaabateera jedhi. Jabaatee bilookii irraa ijoollee shamarranii kaasee siifan kenna birrii kee. Naamin meeqa jedhe gidduu kana. Bas baasa hin sodaatu jennaan immoo duniyaa kanarraa namni akka jalaa sodaatu hin jiru. Hattuun akkamitti rafee bula? Hin raftu wallaahi. Haadha manaa keetii raggaxamti gaddeeffamte. Yeroo raggaxamtee jette obbolaa qabdii, fira qabdii jechumaan. Haaloo maali footoon kee wal ga'ee gaafa jedhame jechuudha. Saalfattee jalaa baati. Wallaahii kana booddee warqii na tuffattee ibidda yoo sitti hin yoo sitti hin godhan an dubartiin tan dhaaddataara dhiira miti. Geessanii warqii nati uffattee dhattee quba keetti guuttattee buujalaantitti warqii nati kana booddee